Gaafii ani gaafa qareen hunda hubachuu barbaada, nama kanatti dubbatina. Ifi waa'ee Arbaasaa Gammadaadha. Arbaatee Gammadaadha. Arbaatee Gammadaa maal keessa jirti, akka bakka isiin jirtus irraa dhaga'uu barbaanna. Ani hedduu hedduudhaan gama isii saniin gadda qaba. Ifi Arbaateen addaan haftanii kanatti hafuu kanaanii, yoo Rabbii keenya biraan taate, kitaaba tokkollee maqaa Arbaatee Gammadaatiin bitachuu barbaada. Kanatti aansuudhaanii waa'ee miidiyaa OMN dha ammas. Miidiyaa OMN dha, akka itti taatee duraan gadi dhaabdee turte, amma sagaleen tantee miidiyaa biyya biraa irratti dhagayame. Ilmi tokko dhugaadha, haasaa kan irratti illee waan dhageeffatee qaba. Ilmi tokko hogguunii fi dhalatee guddatee irraa baasanii miraasa baasanii jettee haa ta'u. Ilma kan keessan bakkuma jirtu kunuunsuudhaatu barbaachisaadha natti fakkaate. Waan fedhe haa ta'u, waan fedhe waa ta'u, niin beeka. Ani nama alaalatti waa argu tokko dhi'eetii yaada. Dubartiidhalleedha, akkuma Oromoon jette, dubartii wanni geessanii heera geessanii jedhaniiti. Ammoo wanni kan Oromoo jala gorte birrumaa kaayyatan maleedha. Yoo Rabbii keenya biraan taate, waan fedhe yoo ta'u, ilma keeti. Miidiyaan OMN dha, ilma keeti, akkuma ilma kan keetii kan Oromoo taasaniiti. Sagalee kan ta'e duraa silaa OMN isa irraa dhageenyee barbaanna. Maaliif waa meeqaatu miidiyaa. Okay. Haa garani. Ah, okej. Jag tycker det är bättre när hon står. Galatoomii, dura keenya baga nagaan nu dhuftee. Duraan dursee wanni inni jechuu barbaadu, baga guyyaa kabajamaa guyyaa Elemoo Qilxuutiin gammachuu kana waliin agarree siin jaa. Duraan dursee guyyaa har'aa guyyaa akka Oromoodhaatitti guyyaa jabaadha Oromoodhaafi, guyyaa Oromoon gabrummaan nu hin malle nuti saba kana rasaasa nutis dhukaasnee diina birraa faccisuu ni dandeenya jedhee Elemoo Qilxuudha dhukaasee isin agarsiisee ilaa aduudharraa Oromoon falmachaa jirtu. Baga isin isin Oromoo mara, namni Oromoo taatan hundinuu, guyyaa kun guyyaa keessan, guyyaa qaaliidha jechuun barbaada. Kanatti aansuudhaan gaafiidhaan qabaa. Gaafiin ani qabu, Joon keenya baga nagaan jecha. Waa'ee waraanaatirraa hin dubbadhaa, Waraana Bilisummaa Oromoodha. Dhugaa dubbachuudhaaf, waa'ee waraanaa fi mootummaa jirtu. Mootummaa kanaa gaafaan fi dura dhufe jechaa turre egaa, mootummaan kun ijoollee keenya, mee itti dhiisaa, ittiin jarjarru, har'aa ittiin jarjarru, suuta qaceelfannaa jenne, eeynee kursii jala qabne jenne, qabnee wallaalanii ganda kanayyuu seenee bakka iyyuu ollaa hojii ol ta'uu barbaada. Nuti ollaa hundaan naa baha jechaa jira akka ijoolleedhaatti. Nuti Oromoo kan hin dandeenyu. Kanatti aansuudhaan, mee nageenyummaa yoo dhufee uummanni Oromoo kun karaa takka karaa baafate jenne, atilleen wareegama qaalii hagana hin jenne kana Oromoodhaaf jecha kafaltee, Oromoon tun jaalala si jaalattu fi jaalala Oromoo fi Oromiyaadhaaf qabduuf jecha machoomtee, beekumsa kan kee qaalii sanii fi maatii kan kee qaalii san deebistee biyya sanitti deebitee, mootummaan gartee nama nyaataa kun deebi'ee kabajaa siin goone, atilleen akkasitti sababa kan keetii fi sababa obbo Baqqalaa Garbaatiin waraanni namni 1000 ol kan akka galetti kabajaa kan keessaniif gale mootummaadhatti deebi'anii waraana jila san nyaatanii jechuudha. Ati dabalatee Rabbumaa si asambise malee nyaatanii jechuudha. Atis Rabbumaatu irraa nu asambisee, ati dabalatee san hunda liqimsanii agarre jedhan jechuudha. Namni san ka hafee jiru natti hin fakkaattu, ka hafellee bakka inni jiru namni beeku hin jiru. Kanatti aansuudhaan, qeerroo fi qarree meeqaatamiitiitu hiriira bahuudhaan, qaalii kan kee godhuudhaan, labsii ati baaftu godhuudhaan wareegame karaa irratti. Qaqqacalee meeqaatu jira kan qamisa Joowar ifirraa qabdan jechuudha. Warra waan takka hojjetin barattoota rasaa isaa rukutame. Kan mana hidhaa seena qacinaan tokko cirame amma akka jiru namni beeku hin jiru. Mootummaa kana gaafa sanirraa eegalee ilaa aduu ammoo uummata Oromoo nyaatu jira. Amma akeeknii fi kaayoo fi karoorri ati qabdu mootummuma kanaa wajjin wal qajeelchineetti fuuldura tarkaanfanna jechuudha moo uummata Oromoo gadi fageenyaan dhaamsi ati qabdu mootummaan kun isinirratti hin fonqolinii fi jalaa siqaa, jalaa fiinee moggaa takkaan fonqolchine, sirna kana irraa jijjiirraa jechuudha? Duraa kana kalamoffaadha. Wanni inni jechuu barbaadu naa takka. Wanni inni jechuu barbaadu, yoo Rabbii keenya biraan taate, waa'ee KFO fi ABO namni garaagarummaatti ilaalu takkaatu jira. Waan kana gadi fageenyaan uummatatti kan ibsitu barbaanna. Uummanni keenya yoo ni bibi bira qaban hin beeku, beekte, yoo ni bibi dhoohu malee wallee waan inni gabrummaa barbaadu jecha. Waan san taate KFO'nii fi ABO'n kaayoo garagaraa qaba. Waan gartee kaayoo biyya biyyaa qabanii, kaayoo ganda gandaa qabanii kana ilaalanii qoodiinsi hedduun takka jirti. Qoodiinsa kana keessaa namni keenya akka bahuu danda'u waan dhaamtuuf ni qabda. Kanatti aansee ammas waan takkaan jechuu barbaada. Jawaar ganda dhalate malee hagandaatii miti. Jawaar kutaa 11ti. Gandatti dhalate qaba malee kutaa 11ti ganna mitini. Warroonni tokko tokko jiru kan dhibaan isaanii hedduu achi fageessee uumaan arginee numa bira ibsu. Ummata kanaaf dhugaa dubbachuudhaaf akka atini afaan kan keetiin mirkaneessinuu barbaada. Jawaar gandatti dhalatee irraa as bahe qaba malee ka Oromootitti beeynaa. Jawaar ka gandaati, ka Oromoo kutaa 11ti. Waan kana har'a afaan kan keetirraa mirkaneeffachuu barbaada dhugaa dubbachuudhaaf. Jawaar ni jaalannaa, bakka kayyannu qabnu, wanti jijjiiran qabnu, beekaa Oromooti, hayyuu Oromooti. Oromoon hayyuudhaaf dhageeffatu hin beeytu, jala deemuudhaaf hin beeytu. Dhugaa dubbachuudhaaf nuti tokko ta'uu barbaanna, wal qoqqooduu hin barbaannu. Oromoo fi Oromiyaan akka harabaafatu barbaanna. Isaan qabna agaa osoo. Waan san taateef ifi miidiyaa saniif bu'aa buusteessuu barbaadeetu miidiyaa OMN'dhaaf illee waan ija Oromoo, uummata Oromoo ta'eef akka nu jajjabeessitanii, ilma jallatees akkuma qajeelfataa akka nu gorsitanii bakka sanirraa nu hordoftan jedheetiin si gaafadhaa. Silaa'uu baqataa galatooma, umrii nu dheeraadhaa. Dhiifama wajjin akkanatti hin danda'amu jechuudha. Amma booda yoo gaaffiillee gaafatame maayikii akka keenya qabannee isin haasoftan jechuudha. Maaliif? Dhiifama, yeroo tokko ofumaa ofitti rakkisuu jirra. Sa'a hin qabnu, nama hundaaf carraa kennuu barbaanna. Isa wajjin deebi'aa marii gochuu barbaannu miti. Deebii sana dhaguu barbaadda miti. Yoo balballi isin cufame hoo? Kanaafiyyuu gabaabsuu qabna. Gaaffii qabdan dhiyeessaa, sa'a hin qabnu, sa'a keenya hedduu jalaa gubate. Haasaa osoo hin taane gara gaaffiitti nu uffata garuu warri. Amaariffa. Kan gooftaa. Ja. ጊዜ ካሜራማን ይምጣ፣ ጊዜ ተክተካ። Baay'ee qo'a dhiifama nama tokko tokko. አመሰግናለሁ። ልጄ ብለህ ይቀላል። በእድሜ ትንሽ ከፍ ያልኩ ስለሆነ ሓደ ክነዳልቀ። ፋንታሁን እባላለሁ። ፋንታሁን እባላለሁ። ሰሞኑን በምታደርጋቸው ገለጻዎች። ከዚህ በፊት የነበሩትን አውቃለሁ። የመጽሐፎችንም አንዳንድ ትንታኔዎች ሲሰጡ ሰምቻለሁኝና ይህንን ጥያቄ ሳላልፍ ዛሬ ስዊድን ላይ መቀቤ ነገ ሊቆጨኝ ስለሚችል ነው። በመጀመሪያ ደረጃ እዚህ ጋር የተሰበሰበውን ሕዝብ ላመሰግን እወዳለሁኝ። በተለያየ መንገድ እኔን አሁን ማነህ ብላችሁ ብትጠይቁኝ ማንም ይሄ ነው ብሎ ሊዘረዝረኝ አይችልም። አማርኛ ስለተናገርኩኝ፣ በአማርኛ ስላወራሁኝ በተለየ መንገድ ሊተረጉሙ የሚችሉ ብዙ ሰዎች ሊኖሩ ይችላሉ። ዛሬ ግን ባለፈው ከተናገርከው ንግግር ብነሳና ኢትዮጵያን እናድን የሚል አንድ መስመር፣ ኢትዮጵያን እናድን። Okay፣ ሁላችንም የረገጥናት ቦታ ላይ ነው እየኖርን ተወልደን ያደግንባት ቦታ፣ ያችን ቦታ እናድን የሚል ጥያቄ ነው የተነሳው። ጥሩ፣ እንዴት ነው የምናድናት? የራስህን ሀሳቦች አቅርበሃል። አሁን ግን እዚህ ጋር ባለነው ስብስብ ውስጥ ወንድሞች አንዳንድ ማግለጫዎችን ከሰጡኝ አኳያ ኢትዮጵያ አንተ ይዘህ የመጣኸው ኢትዮጵያ የሚል ሀሳብ ነው። ኢትዮጵያ የሚል ጥያቄ እስካሁን ከቀረቡ አንድ ሶስት ጥያቄዎች የተነሳ ምንም ነገር አላየም። ሁላችንም እኔ እንደማምነው በ ideology በተለያየ መንገድ ልንለያይ እንችላለን። ግን አንድ ቦታ አለ፣ አንድ የምንኖርባት ቦታ አለ። አንድ ልታደርገን የምትችል አገር አለችን። ሁላችንም የተወለድንበት። እኔ አሁን ዘር ኢትዮጵያዊ ነኝ። ግን የተሻለ ሰው እንዳያደግከው ብትለኝ ደግሞ ልነግርህ ይችላል። ሀረር ላይ ተወልጄ ነው ያደግኩት እና እዚህ ከየት ነሽ ብትለኝ ብዙ ልገልጽልህ እችላለሁ። ግን ያ አሁን ለእኔ አስፈላጊ አይደለም። ኢትዮጵያዊ ወንድም ለማ መገርሳ በአንድ ወቅት የተናገረው ነገር ነበር። ስንኖርም ስንሞትም ኢትዮጵያዊ ነው። መልካም፣ እንቀበለዋለን። ይህንን ነው የምንፈልገው። ያለበለዚያ አንድነታችን እንዴት ሊመጣ ይችላል? ይቺ ሀገር እንዴት ሊቀጥል ይችላል? ቢዶን ነው ማንን እንመን? ትናንት የተናገሩንን ዛሬ ዋሽተውናል። ዛሬ የሚናገሩንን ነገር እንደማይዋሹ ምን ያህል እርግጠኞች ነን? ኢትዮጵያውያን በጥቅሉ ስናይ ሚስኪን ህዝቦች ነው። እግዚአብሔር እየጠበቀን አለን በምህረቱ። የኔን ልጅ ዛሬ ከዚህ መካከል ካሉት የአንዳቸው ልጅ ነገ ቢያገኘው ሊገለው ይችላል። ግን እዚህ ስዊድን ላይ የምንኖረው ግን እንደዛ አይደለም። ስዊድንኛ እየተናገረ የኔ ልጅ ከዚህ ውስጥ ካሉት ጋር አብሮ አንድ ትምህርት ቤት ውስጥ ይማራል። ማናቸውም በሌላ አይን አይታያሉ። ኢትዮጵያ ላይ ግን ይሄ አለው የለም። አሁን በቅርብ ነው ላይ ተጉዤ የተመለስኩትና መንገድ ላይ ባለመናገሬ ኦሮምኛ የደረሰብኝን አውቀዋለሁ። ኦሮምኛ ባለመናገሬ፣ ግን ተወልጄ ያደግኩት፣ የሰራው ስራ እንደ ትልቅ ፖለቲካ አቀንቃኝነት ልጆቻችን ላይ ልንሰራ ይገባል። ከዚሁ ጋር ማሳሰብ፣ በኦሮሚያ ክልል ውስጥ ዛሬ አማርኛ የሚማሩበት ትምህርት ቤት አለ? እስቲ እዚህ ቦታ ላይ ብለህ ንገረኝ። ሀረር ላይ፣ ሀረር ከተማ ወጣ ስትል ቢሲዲሞ፣ ጉርሱም፣ ጃርሶ ገጠሩን ገባ ስትል አንድ ነገር አታይም። ስትገባ በአማርኛ አይደለም ፊደሉ የለም። ለምን ታዲያ? እንዴት ነው ወደ አንድነት ልታመጣ ሊመጣ የሚችለውና ይሄን ከፊት ለፊት የያዝከውን ዓላማ ልታሟላ የምትችለው? ኢትዮጵያ የራሷ ምልክት አላት ወይ? የመጨረሻው ጥያቄ ይሆናል። ኢትዮጵያ የራሷ ምልክት አላት ወይ? አዎ አላት። በዘመናት ጎግል ብናደርግ የኢትዮጵያ ምልክቷ ይሄ ነው ብሎ አለን። ባንዲራ የሚባል፣ መንግስታቶች የተለያየ ነገር አድርገውባት ሊሆን ይችላል። ግን አረንጓዴ፣ ቢጫ፣ ቀይ። ይሄ እንኳን ከፊት ለፊት ያለው የኦነግ አርማ እንደሆነ አውቃለሁ። የኦነግ አርማ እንደሆነ አውቃለሁ ከልጅነት ጀምሮ። ሀረር ላይ ተወልጄ ከ EPLO ጀምሮ አመሰራረቱን እዛ አካባቢ ስለነበርኩ አውቃለሁ። ስለዚህ ጥያቄዎችን በነፃነት የኦሮሚያ ነው። Okay፣ የኦሮሚያ ደግሞ የምናውቀው ሌላ አይነት አለ። ቪዲዮ ነው ያ፣ እኔ ብዙ concern አያደርገኝም። ግን እንዴት ነው እነዚህን አስታርቀህ? ህዝቡን አሳምነህ ልጆቻችን በፍቅር ኖረው ያረጁ ታሪኮችን ሙዚየም ቅድም እንዳልከው አስቀምጠን አዲስ ታሪክ ሰርተን በሰላም የምንኖርበት ቦታ፣ ልክ እንደ ስዊድን እንደምንኖረው፣ ዛሬ እኔን ተነስቶ ሊናገረኝ የሚችል ሰው እዚህ ጋር ማንም የለም። ጎትቶ ሊያስረኝ የሚችል ሰው የለም። ሳንኖር ሀገራችን ገብተን መኖር የምንችለው እንዴት ነው? እና እስኪ ይሄንን መመለስ ብትችል አመሰግናለሁ። Wal dhageenya? Haadhan harkisiin jeen. Ni dhaga'ama? Haadhan harkisiin jeen. Ayyee, duraan dursee Jawaar Mohammad baga nagaa wal agarree yeroo lammadaatii fi jaallan kiyya, obboleeyyan kiyya, hawwan, shamarran, dargaggoon hundaa'uu baga nagaa wal agarree. Jawaar hidda hidhaadhaa walitti nu hidhee har'a gamaa gamanaa namuu dadhabbii takka malee baraka kana keessa waliin nu fide. Garuu haa ta'uu, gaafii qaba. Gaafii hedduullee gaafatamee ture. Namni ilmi takka, intalli takka abbaa waanuma gaafatti. Yeroo hedduullee bakka hedduutti illee akka gaafatamaa jiru ni dhageenya, ni arginas. Garuu haa ta'u, gaafiin nu biraa waan hin dhumneef gaafii akka muraasa takka gaafatuu hin barbaade. Fakkeenyaaf akka sabattis akka hawaasattis gaafii takka takkan gaafatuu barbaade. Wanni gaafatuu barbaade, Jawaar Mohammad, kanaan durallee gaafa dhuftes wal agarree turre. Yaada keetirratti yaadni ati dhufteen sun jijjiirtee jirta moo karuma sanirra jirtaa yaada jedhuun qaba. Yoo yaada san kan jijjiirre taate maaliif akka ta'e bal'inaan akka nu ibsitu. Maaliif Oromoon akka jettetti adurree maaliif akka boontaa jennaanu eessumaatu na qeerrensaa jettee yaada. Saniifuu wanni har'a atillee kabajamtee, hawaasni kee gamaa gamanaa illee si kabajee ittiin si dhaabdatee ilma dhalatuufillee Jawaar jee moggaasee jiraatuuf akka ati kaayyoo eeggatte kana galmaan nuu geessuuf. Yoo ati immoo haruma duraanii san irratti ammallee jabeessee jiraadhaa hajjattu taate, akka nama tokkotti karaan sun biyyi teenya, biyyi Itoophiyaa, biyya nagayaa barbaaduu miti. Biyya fakkeenyaaf nagayaa barbaaduu jechuun kiyya karaa nagayaatiin kursirraa namaa kaatuu miti. Karaan ati deemtuun kunillee karaa bareedaa osoo ta'uu, saba kan kee warra waraanaa, warra bosona jiruufis hadirree jiruunis mari'attee yaada kanarratti yaada bal'inaatiin deebii gahaa takka akka nuu kennitu, akka keessaan wal quba qabaattan, akka tokko taatan. Ala tokko ta'uu keenya wanni agarsiise, galmi kun galma kanaan dura Addi Bilisummaa Oromoo galma itti gaggeessite walgahii arrallee yeroo lammadaatiif ati itti dhufuu keetiin hedduu hedduu akka qindaa'ee ifumaanuu keessaanuu if nama agarsiisti jechuudha. Saniifuu Jawaarsi jaalannaa akka imaamaatii, imaamaa fi qeensii yoo jallate kasalaatu sunillee ni jallata. Saniifuu karaa atilleen beeytu irratti hundooytee akka nu jabeessitee nutillee si jala yaaluun kabajaan si gaafadhaa, galatooma. Namni biraa gaafii qabaa amma? Dhiira takka moo? Gubbaa sun fira deema. Na? Ani suma jalaan. Ayyee. Jawaar, baga nagaa dhufte, ammas irra deemee jira. Egaa baga deebitee gara nagaadhaan. Egaa waggaa 5 booda hafuurri kee innoo hafuurri kee Umayya ilaalaa akka jirtu lubbuudhaanii, garuu waggaa shanan kana immoo sadii haa jennu yookiin afur haa jennu. Ella galtee haa jennu. Sagaleen kees hin jiru, jireenya kee dhageenya. Namni dhiiftee deemte kunis akka innaa sanaatti hin jiru. Baay'ee qorre. Saba isaatiif sagalee ta'uu dadhabe. Gadi yaa'eetuma waan isa tuqes wallaalle. Sagalee mallee saba isaa isa dhumuuf gadi ba'ee sabni kun eenyuun ani down down akka jedhu hin barbaadu. Yookiin immoo faashistiidhas akka jedhu barbaadu. Inni kaan egaa gara bu'ee jedhamne, namni inni sun inni gadi ba'ee sabni kun du'ee saba kun irra duusaa dhaabbatu jedhu suni barbaannee dhabne, gara itti galu dhabe, gara itti seene dhabne saba kana hunduma. Oromoon garuu isa durii caala, isa nyaata jirtu caala ala kana jira. Maaliif akka kana ta'e, amma innaa Jawaar ala dhufa jedhanii baay'een gammade. Maayikii irra qaba. Kan na gammachiise immoo kanaafi sabni kun hin hafe, maaliif hafe beeku. Kuni maal akka ta'e, Jawaaritu hafuura isaa dhabame moo, Jawaaritu ciisaa jedhee immoo, Jawaaritu hirriba ba'eessa lafaa jedhe moo, saba kanaan isa saba isaatii gadi ba'ee sagalee dhadhee ta'uu dadhabe, maaltu jiraatu qabna, quba qabdaa? Akka sagalee diyaaspooraan kun sagalee saba isaatii gadi ba'ee saba isaatii sagalee ta'uu dadhabe. Yoon siksime, fakkeenya egaa, namni si fakkaata bantii Urgeessaa gaafa ajjeefamu nama kadhanne gadi baanee, namnumti tokko hafuura baasuu dadhabe as ba'ee. Maali, bilxiginyaatu saba kana boollatti naqate moo kan jennus, gallee manatti gaduu calqabe. Oromoon egaa dhaloonni haaraan kun yoo sirraayis nurraayis warra dulloome irraa bakka bu'ee saba isaatti sagalee ta'uu dadhabe, eenyutu ta'a? Sittinuma ji'a tokko dura, torbaan 2 dura, warra foreign ministeerii bira deemnee namni lama gaafa haasofsiifnu maal jedhan? Sagaleen Oromoo tokko nu bira hin ga'uu jedhan. Kan nu bira ga'u kan warra kaanii yoo xinnaate ji'atti 400, 500tu nu bira ga'a jedhan. Biyya sana garuu kan nu irra jiru majorityn Oromoodha. Kun nama gaddisiisa. Maal jettan jara kana, jara jiran? Lammaffaa, sabbata haadha keessan irraa sabbanni sun horii qaban, diyaaspooraan baay'een abbifee waan naan itti jiru bilxiginnaatti galee lafa gurgurachuu irra jira biyya alaatti galee. Kuni beekamaadha. Kun immoo tokko isatti sagalee awwaale kan hin jiru qabu. Galee sabbataadhaa miti, Oromoon lafeedha. Oromoon lafti lafeedha jedha. Lafee abbaa keenya, lafee akaakayyuu keenya, lafee akaakayyuu isaanii gurgurachuu irra jira. Kanarraayis akka nu dhaabbatan nu gaafadhu diyaaspooraan. Saba isaaniiti akka sagalee ta'an gadi ba'anii waan biraan jedhan, down akka isaan Abiyyi down down, Abiyyi faashistiidha, saba keenya irra ajjeechaan haa dhaabbatu kan qofaa jedhan gadi walii yaanii dhokatee isaa. Daqiiqa 2 booda gisee namaa feetu. Lammaffaa, Jawaar, si jaalanna, hin beekta, si kabajna. Nama kabajan nama luufee immoo gaafatu waan baay'ee. Itoophiyaan sun impaayeriidha ammayyuu. Mangistuun Dargii ta'ee dhufe, Mallas EPRDF ta'ee dhufe, biyyum sana walitti qabee sirnum sana Oromoo irratti ijaaruu irra jiru. Impaayeriin sun ammayyuu hin cabne. Mangistii yookiin bulchaa afaan Amaaraa dubbatutti palaceii Minilik keessa kaa'ee, har'ayyuu afaan Oromoo akka hin guddanne, aadaan Oromoo akka hin guddanne, lafa Oromoo gurgursiisaa kan achi keessa taa'ee Oromoodha ofiin jedhutu jira. Bayees Oromoo ta'a. Garuu kun akkamitti dhaabuu danda'a? Empaayerii sana hoo, empaayerii warri alama gubbaatti dimokiraatii taate jirta, dimokiraatii kan godhan jira. Empaayeriin Biriitish kuma caccabe, kan Soviet Union isin caccabe, kan Yugoslav hin caccabe. Amma immoo naannoo dhumee fi KFO keessa jirta, KFO dhaabbisaa sanuma duriiti. Piroofeesar Maraaraanis baay'ee wal beekna, kan mana argaa baay'ee wal bira dhaabbanna. Karaa kamiin empaayeriin sun democratize ta'uu dandeessi? Dandeessi karaa kami? Yoo dandeesse bayeessa, garuu empaayeriin Itoophiyaa kun jirutti sirnum sanatti deemuudha jira. Saba Oromoo fi saba cunqurfaman suni akkamitti democratize ta'uu dandeessi? Lama, kana dura dhaggeesse innaa intellectualiin Amaaraadha, dooktorii, warri dooktoriidha, warra karaa deemtuu miti. Amaaraa grand jedhanii Ameerikaatti yaadii walgahii godhanii, gaallaa deebifnee Madagaskaaritti ergina. Innoo immoo Waldaa Walaabuutti ergina. Kanaaf immoo hunduma isaanii Maadagaskaaritti ergina jedhanii jara kana faana wal qixxummaan ijaaruun danda'ama. Jira chaansiinsaa. Maaliif buqaafin isaan gaafatanii fi keenya bahaa fi lixa jira. 180 degree. Kana irrattis hin baay'isu, kun hin gaaffii dubbata qofa garuu isa wanni sana isa kadhaa koo diyaaspooraa kana nu kadhu. Kanaaf jireenyaa qofatu bilxiginnaan fudhatteetti lafa gurgursiifti. Kanaaf manatti galee cise namni baay'eeni irraa deebi asii hin baasu. Lafa abbaa keessanii akka akkamii keessanii sabbata miti, sabbata hin jiru irra jiru, lafa isa sabbanni irratti argamu sana gurgurachuu irra jiru irraa dhaabbadha. Galatooma. Galatooma. Amma gaafii adeemsisoo. Ni ga'a. Gaafiin walirratti heddummaatti yookaan. Galatooma. Gabaabsee deemtee yeroo kana immoo humna. Gaafiin dura ka'e yaada jijjiirtee moo jettan. Warri nanii gammadaa qabe kun hamaa beekti. Gaaffii ajaa'ibaa nama gaafattu. Akka inni kaayyoon ni jira. Tooftaan garuu haala yeroo, haala qabatamaa hojii jijjiiramaa deemu qaba. Qabsoo tana dur waa qofaa ilma fa'aa taasisan fa'aa gaafa eegalan irraa achuma jiru. Hedduu deemnee beekamne, hedduu deemne. Akeeka isaan kaanii hin jijjiiru. Akeeka isaan kaanii maali? Uummata Oromoo mirga abbaa biyyummaa isaa mirkaneessu. Mirga abbaa biyyummaa maal jechuun maal jechuudha? Qabeenya isaa irratti akka baatu, eenyummaa isaa akka qaafame. Namni wal keessa ta'ee kabajamee jiraatu mirga abbaa biyyummaa kun hin jijjiiru. Tooftaan, adeemsi, jechi, narrative jijjiiraa deemaa jechuudha. Kan shakkiin kun ni jijjiiramu. Tooftaan garuu, tooftaa jijjiiruu dhabuun kaayyoo ajjeesudha. Yeroo wajjin, haala wajjin. Warreen amma baxxanii jirtanii balkii fi maal jettanii balkii maal hoggaa facaaftan. Qaama fayyadamtanii, saaxii fayyadamtanii, adda adda wanti isaa adda adda waan ta'eef. Kanaaf jijjiirama akkasiiti malee wanti biraa kan jiru hin jiru. Qabsaa'ota warra ati baattus warra hunda jidduu namaa fi gurmuu qabsaa'u gidduu akkaataa itti deemnu irratti malee biyya itti deemnu garaagarummaan hin jiru. Biyya itti deemnu irratti garaagarummaan tooftaadha. Dhiira. Ijoollee immoo qabsoo bilisummaa, qabsoo hidhannootti amanu. Warri kaafaa immoo qabsoo nagaatti amanu. Isaanis qawwee uummata Oromoo gabbisa ta'uu dhiyeessuu barbaadan. Nutis akkasuma jechuudha. Garaagarummaan hin jiru, jiraatee hin beeku. Akkasumaan namni addaa farsa malee. Qabsaan dhugaan qabsaa'u galma tokko keessa taa'uu baatullee galma walii qaba. Wajjin footoo ka'uu baatullee gara wal bira jira. Inni galaani. Obbo Raabaa kanatti roobse. Waggoota dabre kana maaliif calliftee hayyette yaaluun barbaade, callisuu waan hedduu naasee yaaluun barbaade. Qoosaa dhugaan jirtu garuu maali? Yeroo beekti biitii wiidara ture. Garii isaanii ture. Suurreessinaan asumaan ture rakkoo jiru. Kan booda Waarri kun dangaa keetii molaa'uu eeguu qabu, waarri kun waan barsiisuu qabu. Haala qabatamaa jirutti waan irra eegu jeeqa. Nuti uummata keenyaaf qabsoo. Callisnee dhiibuu qabnu. Hoggaa dhiibnu gara nuuf dhufuu qaba, kara nuuf dhufuu qaba wanni hundi. Wanni callisnee tokko sana lammaffaa yeroo sanitti haalli biyyaa haalli hedduu rakkisaa waan tureef carraa araaraa yoo jiraatu taate yaaluudhaaf. Ani hin qabu maatii ija beekta. Wanti akka carraa 10% qabaannaan yaaluun barbaada. 90% akka osoo beeku 10% yoo yaadde dabree maayikiroofooniin osoo kan qabamne qalaniiti way osoo billaa guddaa fayyadamnee jiran osoo hin galu. If there was 10% chance for peace, I wanted to try it. Waggoota lamaan darbe kana uummata hedduu irra carraa'e. Ni milkaa jennee itti amannee osoo hin ta'in carraan milkaa'uu xiqqaa waan jiru carraa san exploit godhuu barbaanne hedduu irratti hojjenne. Hojjechuus immoo maal barsiisa? Qabatamatti rakkoolee isa akka jirtu hagam dhiibuu akka danda'amu sirriitti hubachuu dandeenya jechuudha. Garuu dubbii nagaa cinatti garuu lafa ture. Qabsoon 2014 naannoo 2018 deemtee injifannoo fiddee sanboota gaagama keessa seennee sanboota hidhannee ulee xiqqoo nurra buune. Gaasaan qabnu humni qabnu bifa hedduudhaan haleellaa cimaa turre irra godhe. Bayyanattu malee yoo namni tokko dhufee shimalaan si garagalche mataa san hidhattee xiqqoo fayyitee waa lafee fuuntee lukatti nuyi malee shimala qabattee gabbaanaan humna qabdu ni lafa godhe jechuudha. To'ama lamaan ture kana humna deeffannee ijaarrachaa turee jechuudha. Guutumatti nagaa buufneeti kajoo qofaa miti. We need to rebuild our organizational capabilities. We need to reorganize, re-strategize. Kun immoo callisuu waan nu fayyade qaba. Ijaarri maatii irra jirtu irraa bituu qabeessee jechuudha. Akka nama dubbatu kana dubbachaa waa ijaaruu hin danda'amu. Dhugaa waa ijaaruu dubbachaa jira fayyadu barbaachisaa jechuudha. Waa'ee uummata keenya diyaasporaa maami namni biyya addaa qabu alaa dhaamsa qabu. Garuu Finfinnee gadi baadiyyaa magaalaa waan namni keessa jiru. Azaaba akkanaa namni keenya nyaatee beeku. Ni aarsolee amma nuti lama waggaa achi jiru. Uummanni Itoophiyaadhaa, uummanni Oromiyaadhaa mata matatti roorroo amma irra geesse. Barba milishaan nama shoororqeesse fixe. Kiiloomeetira 40 keessatti keella sadiisaa jira. Hidhaman dhiigi waan qabbanaa. Bobaan sirraa kan sirraa fuudhan. Kun qofaan asii dhiitan. Adoota balaan darbii boqonnaa immoo yeroo seenaa irraa qorannutti. Kan qofaan waan kan fiddan irratti of tuulummaa fi quufa rakkoo uummanni keenya saamichi hoo. Saamichi tumaan dararaan osoo kana kan hin ati Oromoo magaalaa keessaa qofa ittiin qamaatanii dhiidanii saffartanii qoodii jijjiiramte wanti nama jijjiiramaa illee jedhanitti dhugaadha wanti jijjiirame jira. Eerpoortii ogaa eegan ijoollee keenya afaan keenyaa ture qeerroo hedduu agartan afaan keenyaa ture. Ijoolleen kun garuu mindaa ishee kan 2000. So fuula qofa ilaalina keessa namaa laala. Baay'ee amma namni keenya biyya keessatti nama diaspora dhuunfaa nama ni bitamee waan jedhanii hoggaa gaafa waan mootummaa gaggaarii siima maali na hiyyeessi shakkamee. Ni shakkalamni. Waa'ee fudhachuu yoo kaayyoo ta'e fagoo ta'e waa ijaaruu barbaachisa. Garuu immoo obbolaa waan tokko yaadi ofii nama lafa kan jarri mallaqa barate nam tokko bilaa mata kennan osoo salaataa fi oofte osoo huccuu baafattee kaattuu abiyya irra kaayatte bilaashin waan akka siin kenna nama maal godhan beeka waan amma warra asii galee inni tokko waan isaa godhan beeka. Jedhu kami oo keenya sabboonaan keenya hoo siin kenna fuudhanii footoo si kaasan miidiyaa irra si godhanii kunoo dachii tun beeka kaale 5000 hoo qajeelfama qaama dhimmi ilaalu dachii magaalaa waa kennan fuudhanii dachii irraa si galanii dachii san si garsiisa. Si garsiisanii gara biiroo lafatti yeroo si haa kanu si barreessan. Dachii agarte waraqaa agarte waan agarte si fakkaata gaafaan ol baate ati qabsuma keessaa baate kana uffatuma si guddisa kana cafa hidhee jiru arra baate. Gaafa kaan lafa osoo harkisan osoo harkisan dachuma si kennan san immoo habiraatti kennan. Mana murtii wal geessu jechuudha. Warra asii gara keessa kan dachii fudhatee dhugaan lafa kennama. Kan dachii maqaan argame malee qabaan qabaan waan argame. Jarri ni ashaatira. Ni yaada ni qabde jara kana ajaa'ibaa kan godhu. Sharri bartachaa isaanii labatan. Kanaaf diasporaan hedduun asii gale kun warri amma waa akka seena kun maal godhamee asii godhee hoteela five star taa'e hoggan jedhe. Five star taa'anii waggaa 3 4 ta'ee kan asii nagaan sarraaqatee taaksii ooffatee nagaan jiraatu karaa asii ol fuudhanii saba irraan gahan. Sa'a 2 hanga hunda guddaadhaa ija. Booda torban 2 3 booda baasii ofirraa qabanii jedhanii. Hin qabu reebi. Kanaaf suite irraa gara roomii gabbuusan. Skylight irraa gara joorii gabbuusan. Fuudhanii nama keessaa si baasanii xurii fi qaba sirratti dibanii eegala si dhibbe booda ala keessa baraa ifannee bara. Dura waggaa keessa kan yoo jara keenya gurguddaa godhanii hoteela haayan. Hoteela kaayanii maal inni qondaalli tokko aboo maal jara kana kan isaan nyaatanii dhuganii keessa marama ooluun dadhabee jiru. Boo isaan waggaa 50 sii qabbaa'e si baadhatanii bila si baatan hin dadhabne, akkamitti dadhabda keessa uummata Oromoo barreessuu jee. Nu tuffachiise namni keenya kaasii gale kun. Nu tuffachiise. Maaliif hanga amma maaliif ol sodaatee of hee qabdiyoodha. Gaafa dhibaa Ameerikaa dhufan maal sii boona kan jedhan amma barbaaddan barbaadu. Konkolaataa barbaaddan harki hin bitan, namni naa bitaa akka hin mana barbaaddan ni kireeffata. Maal barbaadda? Hayyama miidiyaati. Waardiyyaan maqaa kiyyaa akka ta'an. Gaafa hoteelaa kan taa'e hoteela inni tola waggaa ba'u deemu mootummaan kafalee kan jedhan waan achi beeknu mootummaan loltoo naa gootu. Uummanni keenyaa jira. Nyaata biyyaan akka ragaa ta'utti cheeka barreessee hoo deebisee hoo mootummaa. Kanaaf hoo qaban. Namni keenya yookaan asii dhaqe waan qabdu five star hin taa'ine, waan humna keetti bifa takka taa'e haa yookaan booda si haali nagaan deebi. Mootummaa san deeggaruu barbaadda, deeggari, keessa seeni. Yoo deeggartu immoo nama afaan baatee asii osoo deemu wanni mootummaan gaarii hojii takka, lama, sadi, afur, shan. Useen mootummaa Oromoo jee mootummaa Oromoo kan jedhamu mootummaa kan Oromoo filatte Oromoo irraa dalagu. Tokko mootummaan kan Oromoo filatteetti deebi. Okay, inni filanne biyya Afrikaa Dimokiraasiitti waa jedhamu. Aya. Kun wanti mootummaan kun Oromoo goote, uummata keenya goote, ganda akkanaa.